بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Baga Rabbii guyyaa irraa waan kabajamaa kanarratti walin nu fide, alhamdulillah. Anaa fi Sheekh Naasirii fi Sheekh Muhammad Amiini, Ustaaz Xaalibuu, waltajjii akkanaa kana Doktor Naajillee dabalatee waanuma amantii isinin lallabaa turre. Waan biznasa wayii waan beeynu nun seene. Isin gaafa san nuti garaa keessa gabbooyaa turre. Gaafa san wanni keenya ol baafnee dubbannullee waa silaa yeroon qabu bakkan arganne jennee garaa keessa booyaa turre. Rabbiin carraa keenya godhee waltajjuma dacwaa irraa lallabaa turrerraa waa'ee diinagdee lallabuu seenne. Duba alhamdulillah, Rabbi nu sattaree beek. Rabbumaatu kafana nurra kaayee nu sattare. Akka shari'aa Islaamatti horii diinagdee karaa halaalin hojjetanii halaal irratti baasuun dirqama ajaja Rabbi irraa kenname. Akkuma salaataa fi soomana ajajamne, diinagdee halaal irraa hojjennee halaal irratti baasutti ajajamne. Garaagarummaan hin jiru. Ajaja keessatti garaagarummaan hin jiru. Salaata carraatti argannee salaanne, soomana carraa argannee soomanne, karaa halaalin hojjennee akka feenutti hojjechuu haalli waan nuuf hin mijaawiniif akkuma dandeenyetti yeroo dheeraa kana dhiibaa dhiibaa guyyaa har'aa geenye jechuudha. Namni isin dura dhaabbatee ribaa, mucaan reefu Qur'aanan bane sun ribaa qara'ee beekaa, Qur'aana qara'ee beeka. Waan namni fafakkeessuumi. Ribarraa akka Rabbiin nu dhoorke aayaanni inni mucaan Qur'aanni waltajjii bane sun ribatti hin dhiyaatinaa, ribarraa fagaadhaa jedha. Sanuma isin barsiisaa turre. Sanuma waliin dhaabbataa turre. Guyyaan deemee arra ga'ee warra carraa qabu taanee yeroo mootummaa arra jiru kana keessatti deebiin qabeenya akka itti horannu diinagdee sakaallii nutti ta'e sun deebisaa argate tokko Baankii Islaamaa kana jechuudha. Baankiin kunillee Rabbi carraa isa haa tolchuu. Duraanillee wanni sodaatameef yoo inni magaalaa seene nuti ni agabnaa jechuu ture. Sodaan kanuma, waa takka wanni biroo hin jiru duuba. Sodaan biroo hin jiru duuba. Har'a Rabbiin karaa halaalin hojjennee, faayinaansii karaa halaalin argannee, horii keenya bakka halaal keenyee warra halaal dalagu wajjin naggannee bu'aa argachuudhaaf carraan har'a argame waan muslimtoonni hundi itti gammaderraa. Baankii isinii dhufu jira, fuudha akka feetan godhaa jaa malee hin dhufu silaan. Har'a nuti wanni bakka kan dhufneef hundi keenya baankii ulamaa'ii fi naggaadotaa fi haawwanii fi shamarran biyya Shanan Gibee Saylan Iluu baankii isinii galchuu dhufne nuti isinii kennuuf aduu har'aa booda. Baankiin biznaza hatta nama Muslimaa qofatti khaasiimi. Baankiin tun amma namni Musliman ta'in an dhalan barbaadu, warra dhalan hin dhala malee hojjetu, warra karaa shari'aatiin hojjetu wajjin hojjedha yoo jee namni kiristaanaafis banaadha. Akkasii beek, ta nama Muslimaa qofaami. Nama an dhalaa alan dalaga jee hundi baankii tana wajji dalaguu danda'a. Kanaafuu haasawni Sheekh Naasir haasawan illeen haasawa kiyya, ka Sheekh Umar Amiin illeen kiyya. Asii ol waan biroo irratti dabaluun barbaadu. Nuti baankii finnee isiniin geenyetu. As booda dameen eessa banamuu qaba? Baadiyyaa keessa maan taane dameen bakka itti banamuu qabu, ka isin ulamaa'onni kun itti amantan, naggaadonni itti amantan, baankiin ajajamaa keessani boru dhaqee achi banatu. As booda namni baankii kanatti eeydan hin jiru. Abbaan isin baankiin tun milkooytus isiniini, haftuus isiniini. Akkasi beekaatu, baankiin ta nama tokkootii miti. Joolleen Shanan Gibeetii fi Saylan Iluu warri share as keessaa qabu, hunoo xarafa Su'uudii re'ee tiisuu jiru, nama lakkoo isa qabu Abdurrahmaan Hussein beekasan isaaniif hin dhiisatu. Parsantiin kaawuu dalagaatiyyallee minillee beeku asan. Joolleen baay'een akka as keessaa xiqqaatullee waa qabdu beekatu. Waan qabnu waliif finannee baankiin goggoyduun as taa'uun hiikkaan qabu. Baankiilee hedduutu ollaa kana jira. Akka carraa wayta baankiin islaamaa hayyamamuu deemtu namni hundi tooftaa baafatee ori'ee, kunoo maskoota asitti isinii bannee nuun jee namni hundi duuba. Bar dubbii fitinaati beek. Horii waan jiru waliin qabee godhee achi kaa'ee. Maal nuti Jimma teenyee maskootan seennaa odoo hulaan jirtu? Maali balaan maskoota wayi dhiddee moo maali bineensa boolla galu? Maali kolkolow? Maali wanni maskootan seen maskootan nu madaalaa nuti mee silaa? Bismillaahi. Dhuga nama waan qabneetu korbeessa. Korbeessa reeni beektanii tumaaleessa. Tumaaleessa irratti waa fe'atee magaalaa kaasee buna irra fe'ee. Re'een ni fe'ama. Re'ee feenaan namni oollaa tokko sanuun qabu, anillee irra naa dabali wajji deemnaa jeen jee bara. Masii galee miskiina. Re'eenuu hin fe'amu, harreetu fe'ama. Kana hoogganaafi. Ha oollaa haa re'ee sanuun qabne, anillee waa xiqqoo irratti naararaa waliin deemnaa jee jee bara. Ni rakkannee ruku'a goonee sujuuda maskootan seenne malee nama dila kanaan maskootan waa seenaa kolkoloo. Maskootan nu madaalaa nuti. Hin madaalu. Waan fakkaatalleetii mi beek. Haa ta'u, har'allee akka hin dagamne footoon sheekotiidhaa suuraa kaasee namuu hulaa duran maxxanfate ture. Asii galaa. Yogga dhufarree wanni suuraan sheekotii kun asis numa jirti. Gandi walitti tokkuma. Waa isinii galaa. Waa hedduullee juun fedhu wayiif gaariimi. Har'a baankiin tun baankii isin gorsitan, gorsaan baankii tanaa nama muslima ta'e hundatu. Waan golommata jiru waliin sirreessitan. Karoora itti baankiin guddatu wajji gootan. Ustaaz Xaalibu ni jirtaa mi'as? Amma hoggaan hanga bu'e amma siif hin gabaasa daqiiqaa 3. Tiyyarraa isii muradu. Ani amma kiyya asuma muree Ustaaz Xaalibuu kenna. Baankiin waliin keenya, waliin teenya, waliin guddifna. Baankiin mana banattee taa'uun guddinaa miti. Namni waan qabu kaayatee seenee ittillee dhihaatee, an amma maallaqa haganan qaba, yoo akkam ta'e bu'aa argachuu danda'a. Amma dura bar kaayatuu dandeessan jaamaa turree beek, anilleen kaayee bar. Dhala malee kaayatuu dandeessaa jaame. Maallaqni kiyya dhala malee ni ta'a dalagaa ture. Amata dheeraa hojjetaa ture. Anumarraan arganne immoo maaliif lannoo haraama jeedhiis. Karaa kamiin bu'aa argatuu danda'ellee wajji marii godhaa koota. Ani maallaqa hammana qaba isini kenna, akkamitti naggannee an bu'aa argatuu danda'a karaa shari'atti. Namni biroo ree dhala fudhata, ani karaa kamiinin bu'aa argatuu danda'a. Waldayni dargaggeessaa uf jaaree dhufee hojii kanaa qabna, faayinaansii mee maal nu godhuu dandeessa, karaa kamiin nu gootan, akkana kanaami fallisaa kana. Wanni waan keenya yoo tajaajila kanan goone faayidaa nuun jiru. Dubartiin iddirii afooshaa ganda kanarra waa hojjettu dhuftee, anuti afooshaa maallaqa hagana qabna, maal godhuu dandeenya, maal nu gargaartan gaafatu qaba. Wanni ala ta'an hin jiru, keessani wanni kun yoo badees keenya, yoo toles keenya, badii wanni jiru hin jiru inshaallah. Naggaadeen gurguddaan amma dura baankiilee adda adda wajji hojjetaa ture. Baankii tana amma hoggaa akka wallaale waan miskiina tokkotti fakkaate akka biran dabarre duuba. Ilmoon dura hogga dhalattu uffata hin qabdu. Haadha abbaatu waan xiqqoo takka alaa fidanii uffata fidaa jedhanii mana haakimatti waatti uwwisan. Qullaa dhalattee beek. Tun amma akkasumaa beek. Ilmoon qullaa dhalatte sun suufa duniyarraa itti qaalii uffatte deemtee guddattee duuba. Tunis akkasi. Har'a. Namaatu huccuutti uwwise, wayaatti uwwise. Guyyaa tokko immoo haysiin suufa uffattuutu dhufa duuba. Garuu garaami eenyu godha san? Nuutu godhatu. Baankii jechuun maallaqa lakkaawan qofaami. Ummata kanatu maallaqa xixiqqaa nuti asitti walitti finnuutu baankii godha malee akkana goggogaa hulaa bananii eebbisanii biraa deemuudhaame. Namuu daftara asirraa banatee har'a baneetuma boru galuume. Ganamuu asii dhufnee waan qabnu. Biyyi kun akka Harargeeti xiqqaatullee namni maallaqaa wajji wal arga. Biyya garii maallaqaa wajji wal arguun xiqqoo ni fagaata. Asitti guyyatti maallaqaa wal arguu danda'a. Namni waan xiqqoo qaburraa qusatee, Quraanni qusannaa nu barsiisee bar. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. خنا خنن، مصروف خنن، uffata uffannu، baasii baafnu jiddu galatti deemaa jee nu ajajetu. Israafan godhina, ammallee hizaabarra lubbuu teessanillee hin agabsina, jiddu galatti deemaa nuun jeetu. Akkas nu ajajee bar Quraanni. Qusannaa waan dabballee irraan qaraanuu bar ufiif dhamaane malee qusannaa Qur'aanaatu nu barsiisatu. Kanarratti xiyyeeffannee wajjiin haa horru. Nutillee waa kakkajeelaa jirra, ni horra jennee baankii miskiina wallaahi. Nutillee nuuf kakkajeellee dullattii bakka dargaggeessi lafa guutetti dulloomna jette jennamittiin duuba. Bakka dargaggeessi lafa guutetti nuti dulloomne jette jedhan. Wanni hojjetan ta ilmaaniiti. Ilmaaniif hojjetaa jirraa. Nutillee xarafa dhaqqabne, xarafa kana bareechinee ijoollee teenyatti haa kenninu. Anumaatu aangoo xiqqoo qabuun Ustaaz Xaalibuu afeeree asirraa qabu. Assalaamu alaikum. Mee ani Sheekh Amiin Ibroo duuba maalan dubbadha? Suma dhuguma Sheekh Naasir Abdurrahmaan, Sheekh Muhammad Amiin Tamaami dudduuba maalan dubbadha? Namtichatu harree gabaa geeffatee jedhan. Meeqaa jedhe gabaan. Alanni fuuldura qabu ciniine, baqatee dudduubba goree, dudduubbas qabee, harreen meeqa jedhe. In dhiite. Fuulduraan nama ciniinaa, dudduubbaan nama dhiitaa. Eenyutti gurguruu fidde harree kee jedhaniin. Anoo gurgurachuun finne, rakkoodhuman keessa jiru gabaan naafa arguufan fidee jedha. Akkuma nutti jiru, akkuma rakkoo itti waliin qabnu ilaallee hagallu. أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. Salaata salaataa, zakaallee baasaa. Akkasimiti namtichatu jedhan, ani ofii waa nyaachuu, ofumatti maatii kootti waa kennachuun jibba jedhe. Jennaan inni tokko immoo maal jedhe? Ani immoo nama waa kennuun jibbaa jedhe. Inni tokko immoo lafaa ka'ee, ani immoo ofumatti kennuun jibbaa jedhe. Irra badaadha beekaa. Nama of dhiisee namaa yaadu caammaa gabaa dhaqee bitatee jedhan, gurmuurra tokko as, tokko as walitti dheetoo deemuu, tuunni karaarra deemuu dhagaan qeensarraa buqqise, dhiiga miilli isaa. Miila lafatti ilaalee, caammaa asitti ilaalee jedhan, hii caammaa koo jedhe jedhan. Otoon si kaataa jiraadheedha akka miilli koo buqqa'ee dhiigee silaa citta miti jedhe jedhan.